Kottuutii dubbannee nikaa waliin haasaa kottaa teessumatti. Waliin Taa waliin haasoftanii haasaa ee. yoo walii taatanii nikaa kaafteeraa bareedaa sin geessine sin biraa deemna nu. Yoo walii taatanii nikaa walitti sin gochisiifne raamadaana kana walii somtu. Annan gammade garuu sitti gammadeera garuu qalbii akkana hin cabsine immoo. Qomna gaa. Rakkoo hin qabu wallah. Kana sababii wallaahi tetti. Wallaahi tetti na nama nan dubartii wallaahi na nama nan. Warri soba soba jettan maal taatan garuu wallaahi maqaa abbaa keetiiti. Soba shinoo soba. Ani maaliif beektaa namatti soba ta'uu danda'a. Anillee amma sa'aatii ammaa heerumuun barbaadaara. Dhiira miskiinan barbaada sii galee. Dhiira haxxeen barbaada. Amaddeeni kan inni kunoo. Kanaafun jedhe kaa. Kanaafuu Habibti amma bor dhufteeti waliin haasoftanii oma jiru haasoftanii galgala ni kaawwachuu. Bor maalii too fidee doo amman kaafadhe deemaan. Ay amma dhalla. Wallaahi billaahi sin isheen nallaa kunoo utuu uummanni kun argu amman makiinaa kaafadhe deeman sin hin jedhe. Karaan banaadha iyyuu amma. Dhufnu qoy. Hamma moo? Ee amma dhufnee si buuna. Sana booda lafti Waliin feetennaa haasofne. waliin haasofta kaafteeraa sin geessine toofika wajjin. Nu deemnaa waliin haasoftee yeroo xumurtan dhuftu wallaahi nikaa walitti sin gochisiifna. Haala ho'aa ta'een. Mubaarik Mubaarik xiqqoo wayii walitti nu gadhiisaa waliin haasofne namni zim jedheenuma nikaa wal godhaa dura wanta teettee wal bareechinee wal barra kasi galee bornu wal nikaa waliin walii kurraa diramtii namni. Walitti Ishi nu waliin gadhiisaa. haasoftu. Waliin haasaa ishee. Ishi waliin haasaa. Waliin haasaa waliin haasaa. Ayyee waliin haasaa kun. Dhalaa kun namnis ragaadha. Waliin haasaa. Badaa sii gammadee wallaahi. Bakka. Silaasi. Asi debi, asi debi ittiin viidiyoo abbaatu kun. Debi, asi debi. Jedhu waliin haasa'uufi. Dubbadhu gaa. Garuu achi debi. Garuu. Qoyaa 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 hin qalladina. Okii nama hunda buusee lama jiraa qofa dhiisa laan. Kanaafuu guutii qabadhaa dhiifamaa wajjin. Wallaahi annan gammadee feeruzaani tokkoffaa konfiidensii siin natti tolee. Lammaffaa immoo Amaddiin miskiina bakka jettetti wallaahi miskiina Amaddiin. Kanaaf ana amaneera. Kanaafuu tiraasa rifeensa seegaa irraa kunoo. Waan nama irratti haasa'anu rifeensa iyyuu kan nama biratti addatantu jira kan nama biratti hin addanne jira jedhaa miti moo? Amaddiin nagaadha. Nagaadha alhamdulillah. Ati maal jettu waan dubbadde irraa jechuun Yaadni kee bareedaa sirriidha. akka Anis namuma kaayyoon barbaadaa ture garuu immoo milkoofne si galee hojii irratti jechuudha. Yeroo hojii hojjedhee akka nama milkeessuu hojjedhee masumaadhaan dalagaa neen dalagaa naareen ittuma nolgidee namni kun mastooqiyaadhuma na taa'ifata si galee. Inni lammaffaa kaayyoon kiyya kanaa miti bakka guddaa gahee salgii guddaa godhadhee jechuudha. Sanas hin No, gabbifne. ati amma shamarran akkamii barbaadda jechuun shamarran akkamii kan yaaddu ta'a. Jechuun Taphaan shamarran akkamii shamarraniin wajjiniin dalagadhee bakka guddaa waan barbaada. Nama kaayyoo jechuudha. Booddee immoo gaafa wajjiniin wanta biraa jammarree lafa bartee jette akkas akkas hin jettu saa. Laa akkas akkasumaan jedha. Ani namuma kaayyoon barbaada tokkuma qabadhee tokkuma wajjin jijjiiramee bakka guddaa ga'e eeyyama keetiin daldalaa tokko na bitamu. Ishi baqa waasaappiin wal dubbisna ishi. Waasaappii muumaa jettaadha. An sin dubbisa dhufee. Haa isin jedha ishii amma. Waasaappiin dhufeen sagalee si qaba. Ana rahmaa jedhe. Ay, rakkoo amma maita rakkoo qabu sirriidha yaadni kee galatoon ulfaadhu wallahi dhugaa barbaachisuutuma ijoolleen kan samaraallee sobanii jechuudha naa salaatu nama baarii sin biratti miidiyaa kana sobanii tuma fuula guuratanii mootii mammatanii mammatanii badaa turan isaan immoo dhugaa irratti sobanii nama namanna jalaa baasuu galee jechuun koo irratti kan jalaa ture kana keessaa itti barreessanii waa meeqa jedhanii fakkeessan an jibbeetii maxxanfadhee geeree jiru jireenya kiyya akka dhuunfaatti jijjiiradhee ofii kootii jijjiiramee keessan fuudheen ture dalagaadhaan na gufachiisanii na baasan. Kanaaf bitti hojii jechuudha. Yeroon hojii of ta'ee jira hojjedheetu dalagaadhaan na baasanii sababii na baasanii sababa qabaa sababa isaa mubaarakitti mira. Garuu an nama kaayyooti nama kaayyoon barbaada si galee nama wajjin hin guddatu. Nama wajjin hin guddatu hin jiramu. Ofiillee mana gaarii ijaaradhee bultii tolfadhu. Maaliif walitti dhumna jechuudha. Kanaafuu ati of amansiiftee Eewwa walla. Mubee ofumaan seeraati. Kalas walii haasaa ishee. Ayyee Mubaarikii waliin haasaa ilaala. Mubaarikii waa hundaa xumuru. Galee? Eewwa. Mubee. Okay. Waan nuti margaras. Mubaarik waa hundaa xumuru atis immoo haasaa tokkummaa osoo wayye maaliif miidiyaa kanarratti haalli warra manaa sitti immoo nikaadhaan halaalaa waliin jennaan namni ilmi namaa akka shari'aa musliimaatti dubartii tokko irra deebi'uun haraama. Galee dhiira dalaga dhiira cabse fixa. Waliinuu kanaaf mana baana jechuudha. Garuu suni hin jiru. Kalas ilmi namaa an karaa miilaatiinis karaa wanni ittiin deemee mokkoramee deebi'ee biyya galee achi immoo erga deemee makalaakiyaa deemee makalaakiyaa sana keessaa maatiin goboonni maraatanii naan dhiisee Dubaayii dhufee Dubaayitti immoo gaafa dhufu baay'ee tokko rakkataa ture asillee hin beektaa. Sana keessaa immoo gaafa bahee dhufu yeroon bichuu si hojjedhu maltee lola yeroon bichuu si hojjedhu maltee lola naani. Kanaafuu ati nama kaayyoo taate naan nama kaayyoo taanaan hojiin akka guddaa jiru. Nama kaayyooti, nama kaayyooti, nama hojiitillee. Ee abdiin akka baa. Kan biyya kaane hojjechuu miti. Ati laa ati qofti dubbatti hin deebiin malee ani gara kootti rakkoo qabu. Eeran deebi'u wallaan. Ati ijoollee isaati. Jimmaadha ka? Jimmaa eessa? Yabbuu. Jabbuudha. Akka waan amanchoo biluudha. Aggaarootti guddadhe garuu. Okay. Aggaaroodha. Aggaaroo bashaashaa sanatti guddadhe. Mana jara biyya sana dhaqee ilaalee dhaqee beestaa jira nama sabiyyummaadhaa qabee qabsoo hojiitti guddate. Buna namaa guuree dallaa namaa yaan ture. Sabiyyii hootiin qabee jechuudha. Hojii irratti guddadhe.